Amma dubbii gabaabsineet Muktaar dhiifamaa sin jedha. Ani ifatis dura abdataa dura anas si jaalataati abdataa dhiistii na deebisi. Abdata Saayidoo waan as dhaabbatu jiru nutti himi, dhugaa jirtaan. Wallaahi afla kana dhiisa deema. Maal dhiistee deemtare? Muktaariin maali si godhe? Muktaar maali inni sila? Maali Waan Muktaar? si jaalatuuf. Maal na jaalata Muktaar? Akkam? Na jaalata, duraan na jaalata, amma na jaalata. Durus si jaalata. Koomentii irratti wal fuudhanii haasofnaan inni illee dhugaa godhattee sumaachumaatti waan biraa maaltu jira? Guyyaa meeqa? Leef naa godha, dhiifama wanti haflaa maali naa Dhiifama godhu? nam dhiifama si gaafata. Akka naa godhu hin fedhu kaana silaan haflaa. Maaliif? Hin fedhu akka naa godhu. Inni amma bara haflaan laali ka dhiifamaati kun. Si galee caqasi. Maal irraa dhiifama na gaafata hiriyaa mush daruuri dhiifama na gaafachuu maal irraa? Hanga har'aa laali, hanga har'aa osoo wajjin jirru ani fati. Osoo hanga har'aa wajjin jirru si jaalladha jedhee osoo sitti hin himin na tuffattee na biraa deemtee abdata heerumtee osoo ollaa gallu. Hin jiru ta'e yoo jedhe illee. Ammallee surprise wanni siif godhuuf, wanni surprise siif godhuuf akka ati abdataa dhiistee Hin dhiisu, abdataa dhiiftee waa'ee takka dubbattan, abdataa dhiiftee takka dubba abdataa matarra maal gootan? Matarra hin jiru. Wallaahi garraa gadi bu'aa gurbaa ishee. Akkuma beektan obboleettii teenna Hayaat jedhamti. Suudirraa Riyaala Suudii 1000 argite Jamila surprise naaf godhi hadiyyaa biteettee jirti. Viidiyoo jalqabaa irratti akka argitan amma itti jira jechuudha. Jarri hunduu gammaa hin beekani. Akkasii Frank Arlam እዛ ጋር አስቀምጪላት። Kennaa Sumayyaati. Kan itti aanu kennaa isa guddaa yookaan immoo gara wantaatti deemna kan Jamilaa kennuuf jechuudha. Okay. Kanneen kennaaf takka takkaan dura qabachiisa. Achi kaa'eefi. Kunis kan Jamilaati jechuudha. Jamilaaf kennaalee isiiti. Kunillee kan Jamilaati jechuudha kennaan. Wow, Jamila. Kunis kan Jamilaati. Jumuulitii kan Jamilaati. Jamila. Dahabni kun yookaan warqiin kun akkuma argitan Jamilaaf bitii fi kenniifi jettee jirti jechuudha. Haala kanaan. Nama dhooka. Muktaar godheef onutaan mirqaan Muktaar si godhe. Wallaahi kun mirqaan mirqaan Muktaar. Akkasii ta'a ati hoo. Dahab jechuudha. Yee Jumuulii. Surprise. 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 Kabajamtuu fi jaalatamtuu jedheetiniin si galee. ነው እንዴ የተደረገላት? ቆይ ግን አሚና ባሲድ ነው እንዴ? ይሄኛው ነው በኋላ አንቀኝ እኮ ነው ያልኩት። Raasarraa akkas taanaan Okay, amma dhaggeeffadhaa. Isiniif himuu deema. Kun hundi doolaara. Tamaam. Doolaara mi? Dhalaa takka fuudhuuf namni tokko Itoophiyaatti gabbarame kafala biyya keenyatti. Biyyatti kan wajjin dhalattanii wajjin barattan. An duraanuu isii naa kennaa jedhee kan maatii kadhataa ture. Ka atillee beektu. Nama santuuyyuu gabbara amma abdataan 50,000 ol ittiin kennuti. Ani amma birrii- 200 ol kennuu hin danda'u. Hin kennu, ani funni wajjin haasofne. Ana dura addaan baafadheemi. Gabbara isii si galee birrii Itoophiyaa 150,000 hin taati tun. Birrii Itoophiyaa 200 jechuun bara waan baay'ee takka dalagu bara. Haa ta'u, tamaam, dhaabe. Birrii Itoophiyaa 150,000 gabbara silaa maatitti biyyatti 100,000 ni fuudhanii gabbara san Aminaa harkarra naa kenni jedhe. Tamaam. Lammaffaa Doolaara 200,000. Lammaffaa birrii Itoophiyaa 200,000 ka maatiin kan kee aruusa ittiin godhu gabbara maatitti siif ergaa jedhe. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱህ። Daawwattoota keenya, sagantaan keenya akkuma itti fufee jira. Asii ሰላም በላቸው። ሰላም አለይኩም በሉ። Akkam jirtan? Baga jiraachin jecha sagantaan keenya akka itti fufee jira. Maaliin itti fufnee, maaliin itti dachaanee yookiin itti taate, maaliin dachaanee dhufne? Aminaan akkuma prankii duraatti irratti argitan prankii duraatti irratti diddee jirti. Abdataa dhiistii mallaqa Itoophiyaa gabbara 350,000 akkasii kennee si fuudhu deemu jira. Heeruu jennaan ni diddee. Kanaafuu amma haqa jirtutti mu deemna. እንደሰማችሁት አሚና መጀመሪያ ወደ 300 ሺህ ኢትዮጵያ፣ 350 ሺህ ኢትዮጵያ ብር ጥሎሽ ወይም ደግሞ ገበር የሚባለው ይሰጥሽና ሌላ ባል መጥቶልሻል፣ ታገቢያለሽ፣ አብደታ ጋር የጀመርሽውን ፍቅር አቁሚ ስትባል እምቢ ብላለች። እሱም ደግሞ እምቢ ስላለች አሁን ደግሞ ምንድን ነው ሀፍላው የሚለውን እነግራታለን። ሀፍላን ሰምታችኋል? Akkasii diddee jirti, amma haflaan kamaalii akka ta'e dhugaa jirtu itti himuuf deemnaa jechuudha. Silaan tamaam isin hin jedhu. Tamaam jennaan adika itti namni si fuudhu guute itti si fuusisna. San kafalee mu? Argadheeti. San guutuu kafalee malee? Ee, kafalee. Yoo inni dide anuu kafalaaf sila ee nagatti yaadisi. Anuu kafalee fi Nuu fuudhennaan. anuu si kafalee. Nuu fuudhe. Hedduu maaliif? Irraa kafalee mufaaja jennaan surprise jennaan. Hordoftoota, daawwattoota keenya, sagantaan keenya kanarraa kana fakkaata. Si hasa jira sobbaa jedha bagaareer. Kana fakkaata. Kanaafuu amma maal yoo kan jettan taate, Aminaan nuti fittee maali? Kan duraati akkasii kan ammaa homaali. Rakkatti nutti Kan ammaa homaali ta'u. Na qormaata ma jirtan abdataa. Qormaata deemu nama kalas. Maali? Maali kun surprise ማያተ አፉ እስኪ አሚናውን አፍላውን አላወቀችውም። ሀፍላ ምንድን ነው? ምን ገምቱ እስኪ። አሚና ውጭ ነው። የሀዋ የእሷ ነው እንዴ? ላ ራሷ የአሚና የራሷ ነው ምንድን ነው? ያሚና የራሷ ነው አሁን በቃ እንደዛ ከሆነ ሙክታር ነው በቃ አፍሎ ያደረገላት። ሙክታር ለምን አደረገላት? Surprise አልሆነም። ይሄን ጀታት ምናልባት ለማለት Okay amma dhugaa jirtu hima, dhugaa jirtu hima. በቃ አውቃቸዋል isaan beekanii jiran. Haflaa kana an bira dhaabadhee ni qaanfadhaa. Guyyaa duraa mana Aminaa yoo gaafadhu ansi jaaladhaa jaalalteen akkana akkanaa jennaan gaaf duraa isa jirtu naan jettee osoo anan mana heerumin duraa yoo san si jaallattee mana nan gaafatinii jedhe Muktaar jedhe. Si galee? Muktaar godhaa. Dhaabadhu. Muktaar sababii nama haflaa siif godheef dhiifama si gaafachuuf. Dhiifama irra gaafatu. Hanga har'aa si qinaafaa si aaraa ture. Si abdata wajjin jiru dhiifama si jedhe. Aminaa xiyyaa hanga har'aa si jaalladha sin jedheen beekuu kanaafuu har'a akka si jaalladhu siif ibsuuf haflaa si gochuu deema. Abadan. Osoo namni biraan jira ta'ee as keessa aduun nama tokko hin jiru asuma. Wallahi ofii didde malee si godhan. Yoo ture tola guyyuu sarara si godhan. Hin ta'u qaba. Maaliif? Yaani namni na godhu hin jiru kana. Si godhaanu. Eenyu na godha? Nama hedduu jira. Nama as keessa na godhu ni jira as keessa na godhu biraa tale. As keessa tun jira. Kanaafuu ati amma dubbii gabaabsineet Muktaar dhiifamaa sin jedha. Ani ifatti si dura abdataa dura anas si jaalataati abdataa dhiistii na deebisi. Abdata Saayidoo waan as dhaabbatu jiru nutti mi dhugaa jirtu. Wallahi afla kana dhiisatti deema. Maal dhiistee deemtare? Muktaari maali si godhe Muktaar maali inni sila? Maali Waan si Muktaar? jaalatu. Maal na jaalata Muktaar? Na jaalata duraan na jaalata maama na jaalata. Duruu si jaalata. Commentii irratti wal fuudhanii haasofnaan inni illee dhugaa godhattee simaachuu waan biraa maaltu jira? Leedu naa godha dhiifama wanti haflaa maali Dhiifama nam dhiifama si gaafata. Akka naa godhu hin fedhu waan asirraan haflaa. Maaliif? Hin fedhu akka naa godhu. Inni amma bara haflaan laali ka dhiifamaati kun. Si galee caqasi. Maal irraa dhiifama na gaafata yaar mush daruuri dhiifama na gaafachuu maal irraa Hanga har'aa laali hanga har'aa osoo wajjin jirru ani fati osoo hanga har'aa wajjin jirru si jaalladha jedhee osoo sitti hin himin na tuffattee na biraa deemtee abdata heerumtee osoo ollaa gallu. Ammallee surprise wanni siif godhuuf wanni surprise siif godhuuf akka ati abdataa dhiistee akka ati abdataa dhiistee. Dhiisu abdataa dhiiftee waa'ee takka dubbatan abdataa dhiiftee takka dubba abdataa matarra maa gootan? Matarra hin jiru. Wallahi girraa gadi bu'aa gurbaa ishee. Irraa gabuun kalaas Kalaas nu dhiisa. naari kalaas siisa babboo naari hayi sanii miti amma. Walumaa galatti irratti daawwattoota keenya Aminaan aartee jirti waa'ee abdataa dhiisi dhiisi jennaan maraatti. Bakka hundatti waan takka dubbannaan abdataa waan takka dubbannaan abdataa. Kanaafuu isinii soobin haflaan kun keenyutti kan kifaayati. Akkasi keeti haflaan hin fakkaatu. Kalaas Aminaan aarini haflaan keetuma ammas haflaan keetuma haflaan kun nama si jaalatu nama si kabaju isilleen dhalaadha. Dhalaan dhiira miti dhiisi amma sirraa dhiira miti dhalaadha. Haflaan keetuma dhaabadhu gaa dhaabadhu haflaan keetuma kanaafuu haflaan kunis maali yoo kan jettaate namatuyyuu hadiyyaa siif ergee hadiyyaa siif ergan kana baniitii nama wayitii viidiyoo share gooteef na fakkaateetu qaba sababni isaa waan share gooteef Wayi nama takka lama godha viidiyoo. isaan keessaa tokkichuma akka share gooteef santu galatoomi siin jedhe sunillee immoo Jedhan aslan galatoomee dhan tokko fa galatoomee namaan jedhu hin jiru. laa Wallahi hin jedhan galatoomee nama takkaa dhiiraan ala ta'e hin beeknu meeqa fi godha namni galatoomee naan jedhan jira. Akkas waa hundaafuu kalaas galatoomi siin jechuufi kunillee immoo wanni galatoomi siin jedhu waan share gooteef na fakkaate Galatoomee hin jedhan. hadiyyaa si ergame hadiyyaa kana qabi. Dhalaadha dhiira miti dhalaadha qabi. Biraan kiraan nuti deemta yoo Aboo maraataadha hadiyyaa kana qabi. Biraan kiraan. Yoo biraan si jedhe fudhata. Ni fudhata. Wayyo yoo dhugaa wanti taatan kee kana lee murtanii nyaatan. Kijiba qabu wallahi manta wallahi dhugaadha. አሁን prank ልጅ እኮ ነው ከተቀበለ Isa jiru fudhadhu gaa deemsee prank si jedhes. Eewa. Oo qabi. Qabi. Qabi kaa hayya. Bani gasi. Kiisa keessa baas. Kiisa keessa baas calliiteeti. Kiisuma keessa baas. Baastee kalaas hin banin tura. Tole. Meeshaa eessa fakkaattu meeshaa maali? Gubbarra laaliiti. Akkasumatti himi. Hin banin osoo hin banin dura maali? Tilmaami. Yoo laatu meeshaa maali fakkaatu? Daaba fakkaata. Daaba akkamii? Garuu wanni kun amma akka dhugaan ta'e hin beeku. Daaba akkamii? Ormaa fakkaata. Ka mormaa ka tokko filadhu ka mormaati moo ka harkaati moo ka maali? Mormaati falatti guddaa fakkaatu yaanii harkaa xiqqaa. Ka mormaati? Kanaafuu Garuu yoo na sobde. Yoo na sobde waan dhugaa godhate. Maal so daaba sirra fudhachuuf moo? Ani yoo narra fudhatte adde akkuma bantee ilaalte daaba ni fudhata natti kennitu. Hin banin dura ta'e banin iyyootti. Hin banin dura mee bagga maddee ani adiyyaa kanaaf. Baga gammadde kaamilaa baay'ee. Waan dasee alles. Osoo maal argin mootii akkana laata. Waan si gammachiise. Bagammadde. Ganaa osoo bara keetti godhate duratti gagammadde jeena. Nama sii goona. Kanaafuu Amina bagga maddee sin jennee jirra. Ban ilaale. Ban ilaale hadiyyaan namaan tuffatamtu waan si kana fudhachuu qabda. Kanaaf ni waan argachiise. Daaba giraama 3 yoo taate 4 yoo taate 5 yoo taate tuffatti. ይሄማ 20 መሆን አለበት እዚህ ውስጥ ያለው። Ban ilaale ilaale. Mabruuk mabruuk. Maal hadiyyaan namaan tuffatamtu? Telefoon ittiin ajala jedhu. Maashaallah Aminaan yeroo hunda hadiyyaan ergamteef daaba isiin tilmaamte ijji akkas hin dhukkubne yeroo hundaa si dhukkubsa ijji tana yoo taate gurma qabattaa jedhaniini. ወርቅ መስሎኝ ነበር። Kanaafuu Amina haala kanaan chaarjii isaa wajjin sanuu akka Chaarjii isaa wajjin daaba kee kanaa erga seeta. Kanna chaarjuu kanna chaarjuu haa ማሻአላህ mabruuk bonaas yaande mabruuk 0-0 ማንም ያልወደው as gaa Wajjin fudhu kaa. ammas nama hadiyyaa kan si argi galateeffadhu Shukran. Hadiyaa xiqqoo Kanaan wajjin fudhu. hadiyyaan xixiqqoo qabu galatama jedhini telefoona Nokia Jala jala bismillah. akka beektu jedhu jedhu خلاص ግሬንቲን ተለቀቀና ይሄ የስራ ስልክ ስለሆነ ያን ነገር ሰራለሁ ወደ ጋራ Bineetti dalaydii bineetti. galatama ገለቶኒ hadiyyaa haga naga'u kana si erganii si bitanii haga naga'u kana bitanii erganii fi የራሱ ያቸለም ቃል አይ ይሄማ ጉድ እኮ ነው። kanama osoo keetti ta'uu baate si kenna rakkoo ይሄማ ያንቺ እንኳን ባይሆን ተወስዷል እ ካላ ሀዲያ xiqqoo qabdu kana dhiisi namni galatoomee waan nama takkaa danda'a jiru warra sheer godhuufis warra viidiyoo hojjetee warra yuutuubii isaanii waa hundi sirreessuuf takkaa galatoomee afaan nuun jedhanii beekanii kana naa bite sinu galata guddaa qabda. Kanaafuu Namaa yaadu ergan dollee taatu kennii fi hadiyyaa kana naan jedhanii Hadiyyaa xiqqoo qabdu namaa yaadu qofa. Hadiyyaa jechuun namaaf yaadu nama sana waan godhanii yaadu nama hedduu hadiyyaa xiqqoo fi guddoo miti. Dhahaa fi turellee wal godhe. walqixa waa hundaafuu gartee naarree gahu dhugaa naarree funyaan maas furee Hin gammadde kaa. wallahi Gammachuu irraa. akkasii amma gammadee kanaafuu yellaa hayya baggammaddee hadiyyaan teenya sanarraa tana fakkaatti Shariyaa takka lafaa qaba keessa kaatee laftee keessa kettaa አይፎን ብሮ ኖኪያ la Nokia Pro dha Nokia Pro Nokia biroo hawaawii biroo. Aywa Nokia Pro Huawei Pro yoo Akkas yeroo daawwattoota keenya Aminaan haala kanaan moobaayilii xiqqoo takka meeshaa warqii yookaan immoo meeshaa daabaa keessa kaa'ee kenneefi sarpiraayisii godhee kana siif erganii haflaan keetii jedhanii hangamma sobee jira. Kanaafuu haala kanaan Aminaa piraankii irratti dalagee galatoomsi ofii piraankii irratti dalagee ofii fudhadhu kanas garaa nyaatti. ምን አይነቱ ነው ፕራንክ ነው? ይሄ ሜሰር ነው። Ofii piraankii irratti dalagee ofii garuu fudhadhu ofii fudhadhu kanas garaa nyaatti. ስላሳዘነች ግን ትውሰደው። ተወሰደው አዎ ስላሳዘነች ለምን ይሄ ራሱ እያሳዘነኝ ነው ሰጠኝ ስበኛ መጨረሻ ኖኪያ ካፍለው Akkasii ofii garuu piraankiidha ofii haa fudhattu. ኖኪያ ማትሩ ገራስ እየተናገር ተወለቅሴ ከተናገር በቃ Sima garaa nyaateera. Nokia nyaate. Akkasii hordoftoota fi daawwattoota keenyaa piraankiin keenya kanarraa kana fakkaata. Amma gara sagantaa itti aanutti kunnaa kaa'atte bakka suuqatti argatte. Eewwa tana gurra yeroo dagaatte. Bineetti kaattee bara durumaa. Inni kenneessa. Akkasii bilaa bineentiin dalagaette. Haa dalagaette isaa lakka. Zimbaru kanaafuu kophee Kanaafuu hordoftoota daawwattoota keenyaa haflaan keenya akka itti fufee jira hanga maatiitti haflaan kun ka'ee nutiif kamaanii akka ta'e hin beekamu. Aminaaf illee kalaas amma isinitti muu deema. Amma ta'uu isinitti muu deema. Akkasii viidiyoo itti arrannu eeggadha amma itti himuuf hin deema kalaas viidiyoo itti arrannu itti himaatiin gara haflaa keenyaa xumuraatiin deemna egaa isii keekamu irratti hin nyaanna nagaa nuuf tura baabaa.